Ashawar kafoni kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii mastuutuu taatan hundi keessan kan biyya keessa jirtanis kan biyya ambaa keessa jirtanis faarsoo naqannee turre dhiifama. Oduu isinitti agarsiisin hojjechuu kootiif dursee dhiifama. Daabboodhaan hojjedhe jechuudha. Daabboo tolfamee kan irraa hafe goggos daabboo san qoshii immisee jechuudha gaazii keessatti ittiin hojjedhe. Amma bishaan itti naqanna daabboo arsichatti dhiifama ka. Ammallee bishaan xiqqoo hin barbaachisa garuu waan inni itti godhe daabboodha. Tamarii itti godhadhee jira jechuudha kaleechan. Shittaan isaa bichaan nama gaadhu ka'a wayya. Garuu bishaan hin barbaachisa saate. Haala kana itti naqannee jirra jechuudha. Itti naqannee jirra. Amma maalaan godha feestaalii jechuudha. Shiffinni itti godhate xaqalanii. Tanaman olgaa boruutti tiktikki jedhee sila daffuufu akka boruutitti akkanumatti qadaade tana teechisa jechuudha. Roottoon qabnu kaa roottootti naqachuudhaaf kanumatti saafatti naqannaaf baraaf furguggee ka jedhaniitti dabarfatu jedhan. Kana eegan godheen booda keessa fooxaa kana dammoo haala kanaan akka haadholiiwwan keenya roottootti yookaan ubbootti fooxaa uwwisan haala kanaan itti uwwifadhee amma haaluma kanaan qadaannee dhiisna jechuudha. Faarsoo keenya kunooti ka har'a buqqisaa jirra gaanii keenya haala kanaan. Nisfee irratti haala kanaan ni axaalalanna amma. Kunoo kana fakkaataa isiniin jedha. Qo'annoo haayilaandiitti naqee isinitti agarsiisa jechuudha akka inni jiru. Garuu akka biyya keenyaa sanitti faarsoo diimaa mootii daalachallee yoo ta'e haala kanaan hojjedheetu xumurii jira akka biyya keenyaa sanitti illee diimatee illee furdachuu baatu haala kana qopheeffadhee jira jechuudha. Wannoo isaaniitirraa asirii isaanii sanirra hin jira sila ta'eefiyyuu kana fakkaataa isiniin jechuu jaaladha. Hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii mastuutuu taatan hundi keessanuu koottaa faarsoo ayyaanaaf qophaa'e koottaa dhugaa isiniin jechuu jaaladha. Haga viidiyoo biraatiin immoo
walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Laayikii, sheerii, koomentii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Ayyaana gaarii, ayyaana jaalala, ayyaana gammachuu isiniif haa ta'u isiniin jedha. Viidiyoo immoo akkasumas kan daabboo tolfannu kan biddeen waxii waxan immoo viidiyoo kophaatti hojjennee isinii galakkisna. Ammaaf garuu viidiyoo kana laayikii, sheerii, koomentii gochuu hin dagatinaa. Nagaarra nuuf oola.